Maqaan koo Masarat Raggaasaan jedhama. Magaalaa Asallaarra hin dawwale. Ani Waaqayyo wanta guddaa naa taasise kana dura gizee warri isin dhukkube koottaa jedhasan hidaarii keessa achan dhufee Waaqayyo ba'aa koo kan bara dheeraa na dhiphisee ture. Narraa kaasee dhukkuba coggaarratan qabaan ture. Haga waggaa 7 muluu waggaa 7 na dhukkubaa ture. Hakimiinan hin deemne hin jiru, agalgaayinan hin kadhachiisne hin jiru. Baay'ee kanan dhiphachaa ture. Waaqayyo guyyaa san narraa kaasee boqonnaa naa ta'e gooftaan amma kinoo namatti na dabale. Wanta barbaade filadhee nyaachuu danda'a. Waaqayyo haa galatu. Ani yeroo kennaa mana Waaqayyootis kennaa kan yeroo jedhame sanitti Waaqayyo karaan beekamne karaadhaan hin beekne nan hojjettuu mootummaati. Karaan ani hin beekne Waaqayyo guddina naaf dabale. Waaqayyo na guddise karaa mootummaatiin na guddise Waaqayyo. Gooftaaf galanni haa ta'u. Wannan mana Waaqayyootis kenneef Waaqayyo isa kan hixisii isaa lama kan ta'u Waaqayyo na badhaase. Odoo nan hin beekin mootummaan guddina naaf laate. Kan biraa dhuga baatiin qabu Waaqayyo bara isaanii haa eebbisu. Nama Waaqayyo goonni isaanii haa dhaabatu haga dhuma isaanii. Wanni hamaa wanni bari deemuun kan diinni deemuun isaan hin qaqqabini. Kanuma caala harki Waaqayyo haga dhuma isaanii waliin haa ta'u jedha. Namoota dhaamsa qabuuf haadha obboleettii abbaa manaa kooti. Isheenis as dhufanii jiru. Arsuma keessaa gaxarii irraa dhufanii isaan bira dhufanii harkumaan na qabate jedhanii harkaan na qabatee erga gaaftanii kan dhukkubni koonarraa bilisa ba'een jira. Mataan lafti naan mara jedhu bakkeen himatiin hin jiru. Erga achi deemee ani bilisa ta'een jira. Fayyaa koo argadheen jira jedhanii dubbatanii dhufanii dhugaa ba'uu hin dandeenye. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanaaf nama Waaqayyoo qoricha bara baraa godhee nuu kaase Waaqayyo. Kanaaf Waaqayyoof galanni haa ta'u waa'ee nama Waaqayyootiif. Dhaamsi ani qabu Waaqayyo waldaa deemaniif miti nama Waaqaas barbaadan tokko kan barbaachisu fayyinni iminatiidha. Waaqayyo amanuudha. Isa yoo amanatan na fayyisa Waaqayyo jedhan Waaqayyo nama fayyisa. Inni fayyisaadha. Kanaaf immooyyuu asumaayyuu taa'anii TV ifa fayyinaa yoo laalanii wanna nama Waaqayyo keessaa dubbatu amiin jedhanii yoo fudhatan Waaqayyo ba'aa isaanii kan irraa kaasaa gaafii isaaniitiif deebii kenna. Kanaaf TV ifa fayyinaa yeroo hundumaayyuu yaa laalanii haa hordofanii nama Waaqayyoo keessaa kan ba'u haa fudhatanii fayyina yaa argataniin jedha. Ani wanna Waaqayyoof godhuun dhabee birri nan hin baafne hin jiru. Bakka nan hin deemne hin jiru. Kanaaf gooftaa koo haga bara dhuma kootii nan galateeffadha. Galanni Waaqa kiyyaaf haa ta'uun jedha. Ameen. Gooftaas na eebbisu.